Abshir. Abshir, abshir, abshir. Duratti, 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 duratti. Qeerroon duratti. Walloo dachii goota Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wallorraa leenci bookkisee gaara sossoose. Wallorraa leenci bookkisee baaruda aarse. Lafasaa eeggataa jira kufee kufiise. Yaa walloo abboonni keetiis qalee nu boonse. Wallorraa leenci bookkisee gaara sossoose. Wallorraa leenci bookkisee baaruda aarse. Lafasaa eeggataa jira kufee kufiise. Yaa walloo abboonni keetiis qalee nu boonse. Yaa walloo abboonni keetiis qalee nu boonse. Lammiitoo walit dirmaadhu rakkoo wal baasi. Wallotti ulanee daarma laal waraabeessi. Waan qabduun bira dhaabbadhu naaf jajjabeessi. Yaa walloo foonnarraa ciite fagoo san jiru. Akka kee eenyuun danda'u jabaadhu tiiru. Soomanaan ija diimeeyse diinaa buuru. Garsiisii lafti lafeedha hundi habaaru. Anammoo madoon teetii yaa dhaqee gargaaru. Anammoo madoon teetii yaa dhaqee gargaaru. Wallorraa leenci bookkisee gaara sossoose. Wallorraa leenci bookkisee baaruda aarse. Lafasaa eeggataa jira kufee kufiise. Yaa walloo abboonni keetiis qalee nu boonse. Ni beeynaa durirraa kaasii akkatti jirtu. Ni baddaa badisiin jechuuf sitti fi'aatu. Teediroosiif Minilik faanis waan san duraatu. Arrallee jabduu jabaattu san biroon taartu. Ziqijayii dhaabbadhu kuuftu diinni hanaatu. Ati immoo gaaf keenya naaftu dirmatuun dhiiftu. Gaafa kee maaliif caljaa'u namoonni martu. Ati immoo qajeellaan taante rabbi haa taatu. Hubadhu rabbi kee duuba murtiin hin taatu. Hubadhu rabbi kee duuba waa takka hin taatu. Wallorraa leenci bookkisee gaara sossoose. Wallorraa leenci bookkisee baaruda aarse. Lafasaa eeggataa jira kufee kufiise. Yaa walloo abboonni keetiis qalee nu boonse. Yaa walloo abboonni keetiis qalee nu boonse. Jainummaan dhalootumaani gabaan bitaani qabeenyi guddaan dhaaltaani abbootarraani gootummaa fuutan abboorra karree hojiini. Tanaani eeydan lafaani biyya teessaani rorrooqee baluu diddaani baatan qawweeni. Dhawiitii laaleysi diinaa haasi baraani. Dhawiitii kuffisi diinaa akka duraani. Wallorraa leenci bookkisee gaara sossoose. Wallorraa leenci bookkisee baaruda aarse. Lafasaa eeggataa jira kufee kufiise. Yaa walloo abboonni keetiis qalee nu boonse. Dhaloonni seeraaf si himti sirraa waa baarti. Allaattiin biifleetee beeyti quba si laalti. Dhukkaafnaan qoonqoof eeggaatti gubbaa marsiiti. Andaangaa eesaamuuf dhuufee rasaasa oodhe. Barayyuu qophaa'ee dhuufaa humna figgoodhe. Muhimmas moohuun tanteeti rabbii siin fedhe isaanii galee waa hima allaatti fuudhe illaanuu dubbiin qawweeme nama isii fuudhe illaanuu dubbiin qawweeme nama isii fuudhe. Wallorraa leenci bookiise gaara sossoose. Wallorraa leenci bookiise baaruda aarse. Lafasaa eeggataa jira kufee kufiise. Yaa walloo abboonni keetiis kaleeru boonse. Yaa walloo abboonni keetiis kaleeru boonse. Yaa lammii wanni siin jaa'u walloo san taa'e gaafintoo si dararuumi holloli jaa'e ni beeynaa akkatti jeefnu duraan leenjiine lafti teenya teessoon dansaami diinaan marfaamne rakkoon teenya iddoo wal'aansaa madooti dhaabne. Yoo dhugaan obbolaa taane waliin dhalaanne madoon teenya wal'aansa dhaabuuf akka hin duune. Madoon teenya wal'aansa dhaabuuf akka hin duune. Madoon teenya wal'aansa dhaabuuf akka hin duune. Wallorraa leenci bokkeesse gaara sossoose. Wallorraa leenci bokkeesse baaruda aarse. Lafasaa eeggataa jira kufee kufiise. Yaa walloo abboonni keetiis qalee nu boonse. Wallorraa leenci bokkeesse gaara sossoose. Wallorraa leenci bokkeesse baaruda aarse. Lafasaa eeggataa jira kufee kufiise. Yaa walloo abboonni keetiis qalee nu boonse. Yaa walloo abboonni keetiis qalee nu boonse. Yaa walloo siitu nu boonse.